العليم من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan، Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u. Rabbi nagaan walitti nu deebisee, Rabbi subhaanahu wa ta'ala baatii Ramadaanaa, baatii kheyriidha, baatii ajaa'ibaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala fidee namayyuu gartee nama bara dheengaddaa, warri bara dheengaddaa soomanee nu waliin soomanee, amma kan soomaniin hedduu. Akkuma gartee toora torbaan lama ni taha social media irran turre. Sheeka keenya, aalima keenya, Sheekh Alii Shunee, Rabbi subhaanahu wa ta'ala jannataan Rabbi haa qananiisu. Rabbiin gartee ni dandeeyaa, qabrii isaa rawdatu min riyaadil jannaa Rabbi haa godhuuf. Warra isaatii fi ilmaan isaatiis Rabbi gartee haa sabbarsiisu. Aalima guddaa seenaa uummata keenyaallee beeku, ilmii guddoo akkaan gartee kitaaba Rabbii barsiisu, doktorallee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fudhatee. Rabbal izzati wal jalaal waan fedhu dalaga. Doktorniis ni du'aa, kawaa beekuus ni du'aa, kawaan beeynees ni du'aa. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt. San akkasii sheekh keenya gartee Rabbii jannataan haa qananiisu. Duba baatiin baatii Ramadaanaa baatii kheyriiti. Baatii kheyrii tana, yaa jara keenya, yaa ummata keenya, kitaaba Quraana qaraa. Baatiin baatii Quraanaati. Baatiin tun baatii Quraanaati. Quraana jabaadhu. Yoo kam fagaatte guyyatti juuza 3, 2 qara'uu qabda, ma'a tadabbur, gad xinxiluun, gad lallaaluun. Akhiiran ergaan gartee ani qabu ilaa man yanaamu an salaati ilfajri jetti. Boodarra garteetti seenaa ilaa man yanaamu an salaati ilfajri, warra gartee salaata subii irraa rafu. Silaa umma salaata subii irraa amma namni rafu hin jiru. Salaanni subiidha amma namni hiraaba nyaateeti subii salaata irra guddaan namaa. Soomanni gizee bee immoo namni subii wal quban qabu. Wani amma gartee irraa dubbachuu fedheef tanaaf. Haa ta'u, duba gartee baatiin tun baatii kheyriiti. Baatiin tun baatii ilmi namaa keeysatti leenji'u, akhlaaqaan waa hedduun jechuudha, waa hedduudhaan. Namni Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa umrii dheereysee baatii tana hanga maayyiitti ficcisiisu, Rabbi haa beeku. Rabbi haa beeku. Namni gartee soomana kana 30n fixu nurraa Rabbuma tokkichaa qofaaf beeka. Namuu niyyaadhaan gartee soomanatti seene soomanu jira. Walaakin eenyuuf fixaa, Allahu alam, Rabbiin haa beeku. Maaliif duuti gara ati hin beeyne siistamni gartee calsirratta. Si galee? Akka gartee baankii gizee ol seente siistamaa isa raam siin jaanimi. Siistamni jiruu siin jaan. Maallaqa kee fudhachuu dandeessu guusan. Siistamni jiru. Siistamni akkasii sirra dhaabbata. Siistamni kee dhaabbannaan ati namumaa harka kanaas akkana si godha. Mataa kee kanaas namaa ol si qaba. Gad deebisa. Miila kee ol qaban gad deebisan. Si galee? Siistamni kee hin dalagu. Maa salaama, ruuhiin si keessaa fudhamte. Tanaafuu odoo guyyaan san hin dhufne, odoo siistamni kee hin dhaabbanne, yaa akii gama Rabbii deebi. Baatiin tun namni baatii tana keessa gartee kheyriin dalagin yoom akka dalagu hin beeku. Wayaa baaghiya alkheyri aqbil wayaa baaghiya sharri aqsir jee gartee wayunaadi almunaadi lallabaan gartee yaa nama kheyrii barbaadu as garagali, as garagali, yaa nama gartee sadaqachuu barbaadu sadaqadhu baatii tana, yaa nama quraana qara'u qara'i baatii tana qacoollotti, yaa nama gartee kheyrii dalagachuu barbaadu halkan dhaabbatu taraawii dhaabbatu baatii tana keessa jabaadhu jechuudha. Idan duuba warri gartee salaata subii irraa rafu soomana keessallee karraa rafuunuma jira. Ka salaata subii irraa soomana rafuus ni jira. Irra guddaan immoo soomana booda salaata subii irraa rafu. Dubbiin salaataa tun gartee dubbii jabdu. Deddeebifnee wanni gartee dubbii salaataa tana gartee yeroo hedduu irraa dubbannuuf akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waaqiimu salaata walaa takuunuu min almushrikiina nuun jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waaqiimu salaata. Aboo salaata dhaabaa, salaata salaata. Walaa takuunuu min almushrikiin. Sigalee? Ummata gartee mushrikaa irraan tahina. Salaata salaata. Idan salaanni yoo salaanne ati du'aayin ta'e hin qeebalamtu. Salaata yoo salaanne ati bu'aa takka hin qabdu. Faayidaa takka hin qabdu. Tanaaf salaanni jabaan namni akkaan irratti jabaachuu qabu. Ka gartee siistiisu, ka rizqii teetis waa hedduu jannatatti argachuuf. إلى من ينام عن صلاة الفجر رسالة دامسة نما غرتي صلاة الصبي رارف soomana keessa waa xiqqoo jenne namni salaata subii irraa rafu. Maaliif? Hiraaba ilaa hiraaba taa'eeti hiraaba isaa nyaatee subii isaa salaatee rafu. Soomana keessa namni gartee irra guddaan salaanni namni irra guddaan irraa rafu salaata zuurii fi asrii. Waada laa shakka fi dhaalika. Akkas keessaa'u namni halkan afaan kaayyatu zuurii fi asriin inni ka'ee salaatuun ni ulfaatti. Gola seenee siree jala dhokatee ijoolleen takka gamana as hin bahin jaan. Si galee takka ijoolleen as hin bahin. Abbaan keessan qaatira bulee rafu jira jalatti hin dhiyaatina. Kaasuu qaban. Yeroo soomana salaata lama namni irraa rafa. Zuurii fi asrii. Zuurii fi asrii. Wayta soomanni bee salaanni subii irra guddaan namaan salaatu. As-salaatu al-fajri salaanni subiidhaa tashku ni himatti duuba min qillati al-musalliina fiihaa. Maa annahaa salaatul mubaarakatun mashhuudatun aqsama Allahu biwaqtihaa. Salaanni subiidhaa salaata ajaa'ibaa mashhuudatun rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti kakate walfajri walayaali alcashri jee walfajri jeet gartee salaata subiitiin kakate. وقال تعالى أيضا واقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. وقرآن الفجر أي وصلاة الفجر سلان سبيلا كان مشهودا تشهده الملائكة. ملائكان صلاة سبيل رتقرتي رفتي ديرتنا لالتي ور صلاة الجماعة قرتي رفت. إذن Mee gartee suwaaba hangam takka namni irra guddaan kasaare. Galee kam ujuur dayyactahaa, ajrii meeqa gartee balleeysite gaafa ati salaata subii irraa rafte. Salaatul fajri, salaanni subiidha, akkuma gartee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi jee: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu llayli malaa'ikatu nahaar. Idan salaanni fajriidha tacdilu qiyaami llayli, leeylii ati halkan ati dhaabbattuu walqixxaati, halkan guutuu. Qaala sala allahu alayhi wasallam, ergamaan rabbii maal jedhe? من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل. Aboo namni gartee ishaa'ii jammaan salaate akka nama halkan cinaa halkanii dhaabbateeti. ومن صلى الصبح، namni subii salaate في جماعة، jamaan masgidatti jechu، فكأنما قام الليل كله، halkan guutuu akka nama dhaabbachaa buleeti. Ishaa'ii jamaan salaattee, subii jammaan gizee salaatte masgidatti, akka nama halkan guutuu dhaabbachaa buleeti. Tanaaf salaatu taraawiih asirratti waan takka garteeta dargaggeeysa, manguddoomii dargaggeeysa itti dammeeysinu. Salaatu taraawiih, salaata taraawiidhaa waan hedduu nama gaddisiisaarraa, waan hedduu nama naasisurraa, dargaggeeysi jajjabaan kun salaata taraawii tana gizee gartee 6 salaate kute, 8 gizee salaate kute. Imaamni 10 gizee salaate kasilaa takka ka'ee wayta guutu imaamni kutenni. Yaa akhi, namni salaata taraawiidhaa, salaatu taraawiih imaamaa wajji fixate hattaa yansarifa al-imaam, hanqa imaamni fixatu imaamaa wajji namni fixate akka nama halkan guutuu dhaabbachaa buleeti. Maal taate buleeso? Akkami jaha salaattee deemta? 8 salaattee akkamit deemta? 10 salaattee akkamit deemta? Imaamaa wajji fixadhu, imaamaa wajji fixadhu. 11 yoo 23 salaatanoo, 23 waliin fixadhu. Abbaaf irraa waliin fixadhaa ikhwaani, akka nama halkan gartee guutuu dhaabbateeti jechuudha. Idan san gubbaan laalladhu gaa, ishaayii jammaan salaatee, subii jammaan gizee salaate, halkan guutuu akka nama dhaabbachaa buleeti. Namni halkan guutuu dhaabbachaa buluu danda'u hin jiru, gartee hin jiru. Halkan guutuu dhaabbachaa buluu. Salaanni leeyliitu yookaan sa'a 8 kaate, yookaan sa'a 9 kaate, yookaan sa'a 7 kaatee gartee salaatta. لا وتران في الليل، halkan tokko keessa witrii laman jirtu. Amma warri garii waan godhan, taraawiis imaama hojji 11 salaateeti galgalee, galgala maas galee, galgalaas galee, leeylii ka'ee 11 salaata. لا وتران في الليل. Abba, halkan tokko keessatti witriin laman jirtu. Irra dammaqi tanaas, halkan tokko keessa witriin laman jirtu. Masgidattis 11 salaattee, mana kee dhuftee 11 salaattu. Si galu jirtiimi? Fadakkiinuma laal wal yaadachiisu. Keessaa warri imaamaa hojii salaattan, jaha salaatteen fiigin, afur salaatteen fiigin, 8 salaatteen fiigin, 10 salaatee fiiga. Rakaa tokkichaa gartee imaamaa hojii tanaani manattiin 11 salaata jee suwaaba jabaa ifirraa balleesse. Waan suwaaba halkan guutuu dhaabbatu san ikkata katabamuuf san dhiisee deema. Ajaa'iba yaa ikhwaani, ajaa'iba. Akkanan tahin abadan. Guyyaa kana moggaachi qabadhuuti ilaal quraana kana. Rabbi wajji subhaanahu wa ta'ala haasawi khaaliqaa wajji gidee Rabbi subhaanahu wa ta'ala anbiyaa tanarraa dubbatee ala aayata kana oofee warra gartee anbiyaa gartee nabiyyoota gartee kijibsise kanarraa dubbatee ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا جي ربي سبحانه وتعالى. وأن جو ربي سبحانه وتعالى رسولا أما شيخه هدو سيخ جبسيسا قندوانا تيتم فرط رب العزة والجلال ويتأتي قرتي آية سورة الأنعام تنا والله آية عجائبات. وانجي ولقد لو والله كذبت نخجب سيفمتي الرسل ارقمتوني من قبلك سدرت يا ارقماخي ارقمتوتا هدو كجب سيفمي فصبروا على ما كذبوا ني أبسوا وان كجب سيفمن كان رت ني أبسني او شيخاتو زنجان او خنا شيخ مالي وغن سنجان خنا جو فرت أبس أنا شيخاتو دايتي غندان غندا منافقا جتوني يجو فصبروا جي ربي سبحانه وتعالى على ما كذبوا وان كجب سيفا من كان رتني أبسن وأوذوا نركف من حتى أتاهم نصرنا أنغتم سيخين يساني دفت ولا مبدل لكلمات الله جتي ربي ججيرمو ولقد جاءك ست دف من نبأ المرسلين ودون غرتي ارغمتوتا ست دفت يا ارغم اخي ايغا سيمال جيم ميلال نمتين تلميت غزي قران خنا قرات ها وان كان كبر عليك جيم يو غرتي دبين ست الفاتي سجيبسي سنتون ها ست الفاتي سجباتي اعراضهم اسان كن الراغرغلون دي ربي راغرغلون اساني كتابة ديدني أنا جبرو ديدني وأنا تدفتين كان جرتين راجع رجلني ديدن سلام ما تنا ديدن جنديوس ديدن وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت يودن ديسيا إرجماخيا أن تبتغي بربادو نفقا في العرض مي جرتين لفتنا جل مي أندر دي وبرباد أو سلما في السماء أما سميتنا مي سلما والبيمة فتاتيهم خيسان تجرتين افتو بآية آية تفيدو دنديسا سميو الباتي فيدو دنديسا آية كيسان ستي أمانن ديدنيو غرغلن آية سميو الباتي فيدو دنديسا دچيتا نغرتي كسنتي فيدو دنديسا يو ربي فدي مالي إن دنديسو ولو شاء الله ها إيجا ولو شاء الله ربي نصوفده هي لجمعهم على الهدى وصوفه ربي سبحانه وتعالى الدنيا تنغوتو كاچيلو مره ولكبو لجمعهم على الهدى كاچيلو مره تسا ولكب اكجرو كاچيلن سلا وصوفه ربي الدنيا تن اها الا غريتانس ورخانس ور اكما كيسجر ولو شاء الله ها لجمعهم على الهدى جي ربي نصوفه ديك أجيلو مرت ولتي سانقبا سلانيك أجيلنا كجروتي ها فلا تكونن تنتين من الجاهلين ولا لا رانتينت إذن قرآن خنا ويتقراتو قد انتلا قرأي أنبياتنا في دي الرادوبتي وأدخلناهم في رحمتنا جاء أبونا من ربي سبحانه وتعالى رحمة إساء خيسنك وأدخلناهم في رحمتنا تلك الرسل إذن قرآن خنا ويتغرتي قراتو يتي أستي قويا مارتين بوسا يتي أستي نفرسين أبا قرآن قد انتلا كري قللالا كري باتين باتي غرتي قرآن قللالا انتلا غرتي. Baatiin baatii quraanaati. Idan salaanni subiidhaa, salaanni subiidhaa ikhwaanii, hamtuurraa si eega. Namni kun beeyta, yeroo hedduu wanni qaba, warra isa eegu, gaardii qaba. Wanni cufti gaardii qabdi. Zamanni zamana fitinaati. Si galee? Addunyaa kanarratti wanni cufti, namni aangoo qabu, namni maallaqa qabu ni eeggama, akka malee eeggama. Mana isaa zabanyaatti godhee, maal itti godhee, baankii yoo bante gartee, yoo baankii bante, baankii tee tana nama eegu gartee, warra haaga akkam goone, dhiira haag gootu jira beek, maallaqa keessaa guurtee fitti. Akka malee si godhan. Tanaaf diin islaamaa kun egaa waan namaan tuqinii siin jaa bar. Tanaaf diin kana baradhaa, ilmaan keessan diin barsiisaa, ilmaan keessan quraana barsiisaa. Acbarabbaruun, waan namaa hatuun haraame, waan ummataa hatuun haraame, waan hawaasaa haraame. Si galee? Gabbaatee waan adda addaa ati haa gootee gartee, waan adda addaa saamtee wanni gootu hay oo maal taate obboleesso? Tanaaf diin rabbii kun hay barattoonni kana godhe, baankii kana gartee hatanii, maare maare hay barattoonni kun maali hoo? Tanaaf shari'aan islaamaa warra aangoo irra taa'ee waa hatus, si galee? Hattuu aangoo irra teessee waa hattu, hattuu baankii keessa teessee waa hattu, hattuu naggada keessa waa hattu, kun cufti hattu, laa shakka fi daalika. Si galee? Yaa akiraa wanti jeetuma gartee dhukkee si kaasa. Markaattoo tanatti areeda kana guddisee hin jiru, wanni kasii hin jiru, wanni kasii hattuun hattu. Eenyu halaal sii godhe boona waan namaa nyaachuu? Eenyu halaal sii godhe horii hawaasaa? Tanaaf diin rabbii kun, namni diin rabbii beeku waan namaafitti hin tuqu. Namni dhugaan gartee diin kana gartee dubbiin galteef, abbaa, siistamni sirra dhaabbachuu ta'a. Qabritti gartee gaafatamuu teessa. Satus'al amaama rabbil aalamiin, fuula rabbii dura gaafatamuu teessa. Carraa harkadheettee waa saamtaa boote, carraa harkadheettee waa hattaa, keellaa irra teessee waa hattaa, baankii waa hattaa, egaa maallaqa hawaasaa nyaattaa, leeba. Ammoo warra akkanaa silaama biyya bulchaa? Si galee? Tana hattoota jechuudha. Hattuu waa hattu, hattuu maallaqa gartee waa hattu, hattuu gartee horii namaa saamtu. Yaa akhi, horiin namaa homaa siin godhu. Sartee bilaa dalagadhu nyaadhu, dalagadhu nyaadhu, billaa aleeka, dalagadhu nyaadhu, waan namaan tuqin. Wanni baratteef rakkataa kana gartee rakkoo baasuuf. Tanaaf diin islaamaa laaladhu. Diin islaamaa hin hatin siin jaa. Diin islaamaa nama natti barabbarin, dhiiga namaa gadi naqin siin jaa. Waa hedduu si barsiisa. Islaamummaan gartee nama kana adaba barsiifti, barattoota adaba barsiifti, akhlaaqa bareedaa barsiifti. Waan namaa hatuun barsiiftu. Waan namaa tuquun haraami. Akkas horii namaa nyaatinaa, waan namaan tuqinaa, waa kada jaalattee jibbitee waan namaa ittiin dhiyaatin. Shari'aatamtu si hayyame booti waan namaa, si galee, itti darbitee guurrattu. Idan duuba gartee namni tiifama barbaadu, namni tiifamuu barbaadu, ikhwaanii, salaata subii jammaanaa salaatu. Ee gartee eeyduu qaba, abaluu komaandoo gartee, si galee, eeyduu qaba, eeyduu nurraa akkana ta'e maali? Eeyduu nama si eeguu feetaa? Egaa eeyduu feetaa, akka wanni takka sin tuunee feetaa? Eegamuu feetaa sa'a 24 eegamuu feetaa mire? Yoo eegamuu feete waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, man salla subha fahuwa fi zimmati illah. Namni subii salaate fahuwa fi zimmati illah, tika Rabbii jala jira. Aboo, tika Rabbii caalamoo tika ilmi namaa gartee si tiisuu caala? Boo, ka Rabbiin si tiisuu caala. Billah alayka, ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si tiisuu caala. Waa hedduurraa si tiisa. Na'am, innahaa dhimmatullah, laysa zimmatu almalik min muluuki addunyaa. Sigalee mootiin gartee warra koofiyaa diimtuu, warra koofiyaa maalii kana komaandoo eegaa manasaa, ijoolleesaa komaandoo shirjee manasaa eegaa, mootii mootummaan godhee fi gaafa gariirraa fuudhanii wamaa ilaa daalika. Gaafa ati gartee yaa'ii gootee sirraa fuudhan. Amma tana namni sirraa fuudhu hin jiru. Salaatuma subii kee salaatu. Manni kee guutuun ni eegamaa, ilmaan kee ni eegamaa, atis ni eegamta. Sigalee ati subuma salaachisu dubbiin hin jirtu. Dubbiin si haa galtu abbaa. Innahaa dhimmatul malik min muluuki rabbul ardi, rabbul arbaab wa khaaliqul ardi wassamaawaat. Khaaliqni gartee si tiisa. Ati immoo subii tee irra buusuu qofa sirraa fedhan. Ni eeggamtaa jechuudha. Dhimmatullahi allatii tuhiixu bilmu'miniin bilhimaayati, si tiisuun, bilhimaayati lahu fi nafsihi wa waladihi wa diinihi. Diin kee sii tiifamee, ilmaan kee sii tiifamee, atis tiifamta. Salaanni subii akkasi. Salaanni subii jaba, ikhwaanii. Kun rijaala alfajri, dhiira subii salaattu ta'i. Sigalee dhiira subii salaattu, dhiira amma gartee yeroo soomana hiraabaa, yeroo hiraabaa subii salaatee, gizee soomanni kute subiif inni wal quban qaban. Isaafi subii wal hin beekan. Dubbiin gartee miizaanii ni jijjiirama. Soomana keessa subii qadaatti hin taatu. Soomanni gizee soomana keessa wanni isatti qadaa ta'u zuurii fi asrii qadaatti ta'a. Kunoo fidi, abbaa feete fidi. Abbichi nuuf beeka amma. Zuurii fi asriin isatti qadaa taati. Soomana keessa. Soomanni gizee bee zuurii fi asriin qadaatti hin taatu, subii qadaatti ta'a. Sigalee? Kanaafuu ajaa'iba duuba waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, bashir ilmashaa'iina fi dhulami je ila almasaajidi binnuuri taam yawma alqiyaama. Gammachiisi warra gartee dukkana keessa masgiida deemu, nuura gaafa qiyaamaa gartee ibsatu inni saniin gammachiisi. Dhiira subii deemtu, dhiira subii masgiida deemtu dukkana keessa. Idan salaanni subii jannata si naqa. دخول الجنة لمن يصلي الفجر في جماعة، جماعة غرتي جماعة نما صلاة، من الرجال دير الرايتو. من صلى البردين دخل الجنة، والبردين هما الفجر والعصر. قبنا لمن نمني صلاة جنة سينيجي رسول صلوات ربي السلام عليك. أبنتي لمن صلاة صبي في صلاة عصريتي، صلاة صبي في صلاة عصري. إذن تنافو باتين تن باتي أجايبات، باتي خيريتي. Amma namni kun akkuma baatii tana waliin tuyne silaa gizee baatiin tun baates bar Ibliis hidhamuu tanaan beekati. Hadiisni kun dhugumaan shari'aan teenya tun, yaa obboleessoo. Bar waan ajaa'ibaa waan dhugaa ta'u tanaan beeka. Tokko waliin arrabsu amma mee nama wal arrabsu laalati. Ni jira hin jiru. Namni waliin tuqu. Wal kabajaa. Ka wal tuqu hin jiru. Waa takka. Waa takka jechuudha. Akhiran dhaamsa gartee madrasaa Ciroo tokko, madrasaa ifaa Islaamaa, madrasaa san gargaara. Baatiin tun baatii kheyriiti, baatii ajaa'ibaati. Beeyta rakkoon gartee hawaasa keenyaa, rakkoo ijoolleen teenya quraana beekuu dhabuu, xiqqaan keenya guddaan keenya irra guddaan keenya quraana qara'uu hin beeknu. Irra guddaan keenya wooma adda addaa caqasu baatii Ramadaanaa tanallee. Ka quraanaan hoggu afuriin buuse, hoggu shaniin buuse, hoggu akkanaan buuse, hoggu lamaan buuse, hoggu takka buuse, ammaa guyya juuza tokkoon qaraa nama ja'u gartee ni xiqqaata. Idan madrasaan kun madrasaaleen cufti warra masgiida salaatu oomisha. Galee masgiida bareechinee masgiida kana namni keessa salaatu hin jiru masgiida. Galee jira. Amma soomanni gizee bee masgiida ammaan tana guutu. Amma dubbiin akkam taate yeroo soomanaa masgiida guutu, guyyaa jimmataa qofa masgiida guutu. Gizee gartee soomanni bees jimmata jimmata qofa masgiida guunu. Akka gartee kiristaanni pheenxee fi gartee ortodoksiin guyyaa gartee aladaatii beeta kiristaana dhaqan. Guyyaa aladaa namuu beeta kiristaana dhaqa. Muslimillee guyyaa jimmataa beeta gartee masgiida dhaqa. Muslimnilleen guyyaa soomanni gizee bee guyyaa jimmataa qofa ceekuurra gartee sijaayaa takka kaayyatee guyyaa jimmataa qofa masgiida dhaqee guuta. Agartee? Ajaa'ibaan akka wal fakkaattee gartee dubbiin. Dubbiin akka wal fakkaattee garteeti. Sirrii wal fakkaatte shakkiin godhin warra jimmaa warra guyyaa jum'aa gofa gartee salaatuu turre hedduu. Ummataan an afaan kana haasa'u biratti. Biduuni shakkiin shakkuman godhin ati. Feetu gartee soomanni gizee bee deemchee godhe. Subiira ni jiranii. Zuurii ni jiranii jammaan masgiida. Asrii ni jiranii, makriiba ni jiranii, shaayii ni jiranii, jii salaata shananuu bikkayyuutti salaata masgiida adda addaa irra deemi salaata. Kutaa feete irra deemi deemi. Salaata masgiida wanni booda soomana booda hin gartuu jechuudha. Guyyaa jimmataa salaati maas jimmata wanni jee xifi masgiidni ilaa karaa irra salaata. Quxxaa'u tariik fataa gizee gizee. Karaa makiinaa irra salaatee makiinaa dabaruu dhorka. Ni salaan namaarra jee. Hin jiru guyyaa kan. Hin jiru guyyaa kan. Guyyaan inni gartee masgiida guutuu soomana keessa. Masgiida ni guutaa. Maashaallah. Ni galee. Soomanni gizee bee guyyaa jummaa masgiida guutaa. Guyyaa kaan hin jiru inni dalaga jira. Torbaan guutuu salaatu ka torbaanii guyyaa jimmataati. Galee. Akka ortodoksii fi gartee beenxee fi kun gartee guyyaa aladaa charchii dhaqanitti gartee akkas waa hakkadaa. Idan tanaafuu madrasaalee gartee nu gargaaraa jiru. Cufa gartee gargaaraa. Akka masgiida gargaartan daran madrasaa gargaaraa. Masgiidni ijaarame imma masgiida qorqorroo waliin dhadhawaniitis keessa salaatuu danda'ama. Dubbiin keessuma salaatu obboleessoo. Masgiida bareechitee miliyoona meeqatti baaftee namni keessatti hin salaanne madrasaa gartee miliyoona meeqaa yoo ijaarte irra hin jiru. Tooyidaa keessa baratamaa, waa meeqaa keessa baratamaa, quraanaa keessa qara'amaa madrasaa jechuudha. Warri salaatu achirraa oomishamee bahaa waa hakkadaa. Ganda madrasaan nagayaa jiruu fi masgiinni nagayaa jiru ijoolleen isaaniilleen dubartiin isaaniilleen adaba qaban, akhlaa qaban. Gandi san ganda kame ganda gartee kanaati. Ganda bar masgiidaati. Ganda bar madrasaan akkana jiru. Waani madrasaa wanni dhaqeetiin madda isaa dhaqeetiin dhiyoo tana. Madrasaa Bilaal jedhama sanis. Laalee wallaahi nama naasisa. Yaa warra badda isaa. Amma silaa'uu koora Ciroo kana gargaaraa duree. Sanitti isin hin kaafnu, ammoo warra jiru kana gartee guuza walii seenaa. Guuza walii seenaa. Mee biyya misoomsaaf jara keenya. Jara keenya biyya misoomsaa. Maaliin madrasaa kanaan mee madrasaan misoomsaa mee yaa'u. Amma madrasaan Ciroo kun gartee u'uu eegu jira. Nu gargaaraa eegu jiranii akka ajaa'ibaa ijaaruu deeman, dhiiroo bira dhaabbadhaa. Akka masgiidaa kannitan daran madrasaaf kannaa. Obboleessoo, madrasaa gartee madrasaa dura. Durri madrasaa. Masgiida qorqorroo waliin dhooyinee seenanii salaatanii deemanii. Madrasaa ijaaramuu qaba, madrasaa ijaaraa. Egalee akkasii kabaddee isaa saniis gartee akkasitti ilaalee duuba gartee dhiyoo tana dhaqee jechuudha. Kulut jeetumaan suuta dhokadheetuma dhaqee laalee dhufee jechuudha. Egalee madrasaaleen cufti gartee nama naasisa. Garee takka kilaasii takka keessa bikkatti qaraan faa dhabaniiti namni 90, namni 70, 80 faa, ijoolleen 70, 80 faa bikka takkaa teessi. Eessa wanni godharree aduudha laftini. Ijoollee silaa quraana qaraatu, ijoollee silaa waa meeqa barattu. Egaa ijoolleen tun gizee quraana qaraatee gartee guddattee wanni jette masgiida gizee teesse. Sigalee qarshiin $50 kee, $100 kee, 200 keessan ijoollee tana gartee caayaa godhee fi quraana rabbii isaan qaraan kana gaafa gartee ijoolleen tun guddattee gaafa manguddoo ta'an beektaati quraana kana yoon qaraane amma gaafa dulloomte usteetuma karaarraa gartee wanni jette. Oo jaarsa kan irraa ol naqaa jaan. Sigalee dulloomte kaati. Quraana qara'uun beektu yaa'uma gootaati gibbii keessa. Sigalee yaa'ii gootaan siin jee ammaan quraana qara'i. Gaafa dulloomte quraanumaa hojii gartee gibbii galtee quraana kee dhagayaan karaa. Gaafa dulloomte quraana karaa ta'a. Sigalee quraana qara'uun beekuun yaa'uma godhannee ulaarra taa'ee. Oo jaarsa kana dhiiroo irzaayilee isa jiraa jee tokko gaaf tokko. Maal jennaan jaarsi kun kafna godhee jee. Dardara fuudhaa jaarsa kana maan fuune wii. Kanaafuu insha Allah ijoolleen tun quraana qaraatii. Quraana qaraatii waa hedduu salaata baratan, quraana baratan, tooyida baratan yaa jara keenya. Madrasaa gargaara. Madrasaa gartee ifaa islaamaa ka gartee Ciroo kana irratti xiyyeeffadha. Gargaara kalee eegalanii gargaara obboleessoo. Ata akka maallee bu'uus numa badaa. Silaa ijoolleen teenya ta biyya Arabaa wallaahi ijoollee biyya Arabaa tana warra hidhaa jiru saniis rabbi haa baasu. Ijoolleen akka ijoollee biyya Arabaa sigalee ijoolleen akka ijoollee biyya Arabaa madrasaa jaarte, masgiida jaarte, nama akkaan gargaarte hin jirtu. Keessaa'uu shamarran biyya Arabaa keessaa nambar waanitti shamarran, nambar tutti dhiira. Wallahi dhugaan gartee ijoolleen warri biyya Arabaa jirtan boo isin warri biyya Arabaa isinii guddine tokko isin hin gahu, shakkiin godhina, tokko isinitti hin dhiyaatu. Khayrii dalaguun tokko isinitti hin dhiyaatu tokkoonu. Waan takka sodaatina, abbaa feete caaltan, isin abbaa feetan caaltan. Warri biyya Arabaa madrasaa hedduu ka gartee deeyni jalaa baase ijoollee biyya Arabaati. Galee irra guddaa maallaqni qoranne akkaawuntii check goone irra guddaa maallaqni isaanii qarshii miliyoona meeqa ijoollee biyya Arabaati. Allahu akbar. Awoo rabbi gartee. Awoo rabbi isin isiniis fasaada ofirraa eegaa. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم jee rabbi سبحانه وتعالى. Balaa isin tuytu harkuma keessanii fiddanii. Isinis makka keessatti zinaa nutti hin godhinaa. Badii adda addaan dalaginaa, waliin miidhinaa. Sigalee haraam hin dalagin. Takkachi buuftee takkachi buuftee xayyaaraa miti waan saniis hin godhin. Bara takkachi buufatee takkachi buufatee takkachi buufatee maali maal bubuusaa ol taate? Maali wanni ati bubuuftu obboleesso? Sanii hin godhin, atis du'aa gartee akkasii qeebalamtu. Waan hin taane hin dalagin. Sigalee waan hin taane hin godhin. Ati duuba laal ibaadaa ta'e. Namni booli shurxaan si un arku ijaan. Silaa ati wallaahi siin jee shurxaan maal si biraa godha boo? Ibaadaa ta'e dalaydee maal jettee ati kheyrii silaa dalaydee shurxaa mi'aayyoo shurxaatu sin agartu. Wanni takka sin gartu. Hai. Badii dalagaa, horii namaa nyaachaa, horii dubartii waliin dadhawaa, Sheekha shurxaa maali? Boo shurxaan sin tuqu. Shurxaan sin tuqu ni isin hidhamtu. Hidhaa sammuu inni Rabbi nu fideef dalaguma teenya badii teenya. Sigalee? Badii teenya bee haaya akkasi. Kanaafuu kan hidhaa jiruus Rabbi haa baasu. Kan hidhaa jiruus Rabbi haa baasu. Rabbi haa baasu. Rabbi haa dirmatuuf. Akkas immoo isin keeyriin teessan number 1. Akkasuma gizee sharriis qabdan. Sigalee? Sharrii san xiqqee isaan maayise. Akka kheyrii hedduu miizaanni keessan ka kheyrii guddaadha. Maashaallahi. Kheyrii dalaguun arjoomutti tokkoffaa isin. Tokko isin hin gahu. Tana shakkiin godhina. Wallahi kan nuti tokkoffaan isin. Tokkoffaan isin. Ka biyya farajjii kun akkuma tokko gartee akkuma tokko akkasii wanni gartee waa wanni hin jajjabu waan kakkannuu gizee gartee madrasaa fi maarra gizee jaan. Galee? Awwa gartee warri biyya Arabaa sirri kennitan. Ka biyya faranjii immoo dhibba sa'aatis maarra isa kanneetuma gizee useetuma taa'ee ilaalamma. Taa'eetuma ilaaluu eegalee ofirraa. Galee ka biyya Arabaa kun riyaala kee gartee baa kiyya Rabbi barakaa see keessaa haa ulaan. Amma madrasaa ifaa Islaamaa kana gartee ka ciroo kana. Kan amma gargaara inshaallah. Baarakallahu fiikum. Jazaakumullah khair jazaa. Rabbi gartee isin haa milkeessu. Umrii Rabbi isin haa dheeressu. Baatiin tun baatii kheyriiti. Baatii kheyrii tana keessa jabaadhaa. Bakki Suudiin jiru amma inshaallah yoo Rabbi nu geesse yaaduma qabna. Yaaduma qabna inshaallah. Kanaafuu ijoolleen Suudii tun abo wallaahi miskiina wallaahi. Mee ilaalmee achiin cabsitee achiin deemanii Yamaniin maaliin bahara gubbaan akkasitti dhaqanii karaa kanatti illee rakkatanii akkasiin namni gartee rakkanne yoo jee illee namni asirraa yoo amma boo'e dafanii warra qaban isaan. Maal kanaan rakkoo harkanii jiran gaa. Rakkoo harkanii jiran. Immoo inni isaan itti nama gammachiisa wallaahi arjummaa o'oo. Mee ilaal kaa dilli gartee ilaal Suudii keessa jiru. Ka Bahrein keessa jiru. Ka Kuwait jiru. Ka Dubaay jiru. Ka Qatar jiru. Dhaabboleessoo. Ka Iraaq keessa jirullee. Gaaf takka Iraaq irraa dawwalte. Iraaq illee numa jiran. Iraanii hin dhabamanii beera. Sigalee dubartiin teenya Iraaq keessaa takka gaaf tokko dawwalte ni yaadadha. Iraaq irraa hin dawwaleet. Akkasi tanaafuu facaatanii jabaadhaa immoo badii qofa ofirraa eegaa. Badii ofirraa eegaa. Badiin mana hidhaan nama geessisti. Sigalee badiin fasaanni mana hidhaan nama geessa. Mana hidhaatti sigalee waan uffataniis dhabama. Akkas balaan gartee kaanii kaanis ni qabatti. Irraa wal dhoorkaa gizee gartee obboleessi kee gartee akkama lafaa ka'ee intaluma gartee hin taane intaluma biraa fide tana tiyya jaa jaartii tiyya jaa bara kanam tokko kan iqaan godhiniif. Oo isa jaartii teeti eenyuun ni kaasii godhate. Gudii ajaa'ibaati bara gudii ajaa'ibaa. Adaba godhi. Adaba godhi taanis cibbuuftee taanis cittiis hin buusinii buusaa tana dhiisii. Sigalee salaata kee salaati. Maallaqa kee walitti qabadhu gara biyyaa galii dalagadhu. Wanni biraan jirtu. Akkas. Nama hedduu harkee warra gartee biyya Arabaatii asii galee gartee hawwa kamii waa guduunfattee jeetiin gaafadhe tokko yaa eessa wal agarree baddee eessa wal agarree. Kana kanatti biyya Arabaatii akkana achiis hedduu si hordofaa akkana jee. Yaa waa guduunfattee too dhufte moo wayii duwwaa dhuftee hin jee lakkii guduunfadha jee akkana hono. Akkana laala. Nama gammachiisa. Kadhiiraatis guduunfadhu dubartii isinis guduunfadhaa. As dhuftee warri keessan gisuma ati waa qabdu si jaalata yoo waan qabaanne namni si fedhu hin jiru abbaa. Kabajaan ta'e yoo waa qabaatte qofa. Zamana kana zamanni kun sufaan zamana fitinaati. Sheekaas kanuma waa qabu kabajan. Si galu jira? Sheekaas kanuma waa qabu kabajan. Namaas kanuma waa qabu gartee sheekni aalimni sheekni tokkoo fi tujjaarri tokko yoo dhufe ka tujjaaraa saniif durarraa ol ka'an. Akkasii beeka. Zamani zamana fitinaati. Abbaa maallaqa jabaadhu dalagadhu. Shakiin godhin tana qaabi jabeessi naas hin jee. Wayaa sitti himutu waan dhugaati beeka. Waan dhugaa sitti himu jirra abbaa. Wallaahi isin jee hayyoon ta'e wala abbaan kee yoo ati waan qabaanne sin fedhan. Oo kana mucaa deemoo kana deemtu sin jaan. Akkasi. Kanaafuu gizee biyya arabaa jirtan hayyoo ta'e waan gargaartu gargaarii kaan guduunfadhu. Si hime. Ammoo namni gariin hayyoo gad ergeeti hayyoon dubartii fa'aa akka isaatii bara haadha gad erganii haati dardaraan fuusifti. Hayi maallaqa isiitiin dardara fuusifti. Akkana taate dubbiin firraa eegaa. Kanaafuu ammaan tana jidduu gaa madrasaa isin dagatinaa. Galee madrasaan dagatinaa madrasaa gartee ifaa islaamaa kajiroo san gartee shorba ozaanis geesse sa'aan furaan manu jala ga'u jirti. Akkasii gaa jara keenya inshaallah yeroo soomanaa tana gartee seenuun ni ulfaatti akka malee. Yeroo hedduu gartee asirran turre irra deebi'ee sheekha keenya Sheekh Alii Shuunee rabbi jannataan haa qananiisu aalima ajaa'ibaati. Ulamaa'ii gartee akkaan jaalannurraayi. Ulamaa'ii akkaan jaalannurraayi rabbi jannataan haa qananiisu. Ah hawwa sagalee isaa san. Akka malee gartee nama silaa kitaabban isaa qoftiinuu wallaahi nama ajaa'ibsiisa. Maal godhan rabbi jannataan haa qananiisu. Akkasii jara keenya duuti gartee dingataa tun mawtul faj'a tajaan san akka malee tarraa maganfatanii garuu rabbi jannataan rabbi haa qananiisu. Akkasii abbaa namuuni du'aa akkasii beekii fasaada haa dhiifnu badii haa dhiifnu gara rabbi haa deebinu baatiin tun baatii quraanaati quraanatti haa jabaannu khayritti haa jabaannu namayyuu gartee cinaa dhaabbadhaa madrasaa san jechuun guuza oolaa guuza walii oolaa guuza walii oolaa akkas warri ciroo immoo ka gartee ciroo keessaas jiru akkasumatti biyya alaa jirtan madrasaa kanan dagatinaa bira dhaabbadhaa yeroo hedduullee cinaa jirtan isin wallahi ijoollee ciroo san jajjabdu injiinarootni illee akka jirutti warri dizaayina san kaa'e ijoolluma cirooti beeki ijoolluma ciroo baratte ciroo tun ammaas hedduu takka gartee hifzii quraanaatti illee hedduu jajjabduudha wallaahiin isiniin jee jara keenya dubbii ciroo tana gartee dubbii madrasaan ciroo laal ciroo tana keessatti hifziin quraanaa akka malee cimee jira jajjabo dubartiin quraanaa affastee dargaggeessi kun quraanaa affasee sheekootiin teenya tagartee ciroo rabbi umrii isin haa dheeressu jabaadhaa waa takka shakkiin godhinaa inshaallah ni jaartan ni jaarra madrasaa san ni jaarra ilaa yuunivarsiitii jaarra abshiru waa takka gartee yaaddawinaa inshaallah obboleeyyan keenya kabiyya arabaatis kabiyya faranjiitis namuu tidirmadhaa gargaaraa baarakallahu fiikum wajazaakumullah khayr jazaa hedduu isin jaalannaa hawaasa keenya galatooma assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Dhageetti.